يا مدرسة يا مدرسة بلالي يا مدبيكم دار الركالي مقاسني مقاخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله جنة دبيد الكبادة الحمد لله رب ما جبادة كولين فدين وفكني فيادا ولتن كبي كندير أفضلادا الحمد لله رضي بيادا ميكا حميلي دان سر نسمدا ميكا حميلي دان سر نسمدا eeganii fi jalqabnee maqaa rabbiitiini takka hin jabaattu laaftuu damartiini isaatu laaffisaa tansaati amriini isatti hin jabaattu wantummaan cuftiini rabbi malee hin jiru tokko danda'ani arra walaloo dhaqabne nu lamaani hangaduma qophii turaanu wajjiini hangaduma qophii turaanu wajjiini. Akkami geereetoo hedduudhaan si yaade gandatti sin arguu si dabee barbaade dila kana guutuu seessuma baddee na biralleen dhuftuu na addillee jattee si dhukkuba moodiiroo ani yaadana neeyte meenaa himi geelee maaltu si mudate meenaa himi geelee maaltu si mudate. Narraa hin yaaddawiin humaana mudanne an fayyaadan qaba lilleen dhukkuba. An fayyaadan qabanilleen dhukkubsanne anis suma yaadaa waasin irraanfanne dhiyoo tana xiqqoo wahiif shaakalamne sanumaa fi eegaa akka daddabamne sanumaa fi eegaa akka daddabamne. Dureen gabbabaatee nu wajjin taphachaa guyyaa kana guutuu bar nu wajjin ooltaa amma garuu kun akkana bobboontaa yooniif na agartee hundarraa maganfachaa rakkoo tee naa himi maaliif na sodaattaa rakkoo tee naa himi maaliif na sodaattaa. Wanni nin dhabaniif waan biraati miti qormaata dhiyaatee qophiirraan jiraati dabtara dubbisee jabeessee xinaati du'aa'is furadhee tan haadhaaf abbaati fiduun niyyaa qabaa an qabxii addaati fiduun niyyaa qabaa an qabxii addaati. Nama kofalchiisaa yaadni kan kee kuni Itoophiyaa galtaa Ameerikaan seeyini qabxii gaarii fiduu humaa hin yaadini xinaatti dadattee addeen gawoomini huguutuu quwattee maali faayidaani Itoophiyaa keessa bikku jirtutuni niin quwadda gattee nutti maraatini ifirraa faaje yeroo tiin bubini ifirraa faaje yeroo tiin bubini. Waan hin taane yaaddee gowwummaarra jirta silaafuu abeetee atuuni quwatta biyya hin filtu barnoonni barnoota nama hin maraachuu fayyaada namaaf laata adabaan baradhu boodani sheenoyta sirriitti qo'adhu hoggas jabduu taata sirriitti qo'adhu hoggas jabduu taata. Naraadhi sigeelee angorsa akkana natti hin dubbatin ani waa'ee akkana ifumaaf fudhadhu yoo feetes qo'annaa wanni ni siidaamu angaruu barana na yaadadhu adde mee guyyaa fatanaa na yaadadhu adde mee guyyaa fatanaa. Wallaahin siindaa itti amanii sammuu teetiin deemii tan namaa yaadini namarraa hin hataa ifittiin himini atummaan jabaadhu nutti lallaafatini hundaa'uu ni caaltaa sirriitti qo'annaani hundaa'uu ni caaltaa sirriitti qo'annaani. Dhugaa keeti wallaahi hedduun dogongoree lubbuu fi shayitaana karaarra na goree dhiifama geeliitu hedduudhaan si dararee anaatu gowwoomee ammaan ifa garee dhiifama naaf godhi hedduudhaan dhiifama naaf godhi badii xiyya baree dhiifama naaf godhi badii xiyya baree. Siif godhe dhiifama narraa hin yaaddawin atummaan jabaadhu mee abdii muratiin qormaanni dhiyaatee garuu hin dagatini xinaatii jabeessii taphan guddatini xinaatii jabeessii taphan guddatini. Walaloon nagaa suma dhaabannaa yooniif rabbiin jee waluma deebinaa yooniif rabbiin jee waluma deebinaa. Dhiifama nuuf godha yoo dabbaramtanii laayika godha ammas yoo gammaddanii asumarra dhaabnaa turaa nagayaanii asumarra dhaabnaa turaa nagayaanii.